Ammoo namuu hadhaa du'aa haa dhandhamu. Duuti takkaanti. Duuti waliin maqaa fuutee beeka. Duuti nama amma sheekni Rabbi haa rahmatuufi lubbuu isaa fayyaduudha ture. Addunyaa guutuu fayyaduudha ture. Ilmi hedduu biyya barsiisuu ture. Namni Nabi Muhammadin alayhi salaatu wassalaam akka jedhan idhaa maata ibnu aadama inqata'a amaluhu illaa min thalath jedhan sadaqatin jaariyaa jedhan oo ilmin yuntafa'u bihaa jedhan oo waladin saalihin yad'u lahu jedhan. Namni duunaan dalagaan namaa dhaabbatti, goonfamti, hulii hin deemtu yoo waa sadii taate malee jedha. Tokkoon siidhaa, Sammaa dhaabsitaniirra. tokkoon jara sadeenii waqfii faa jedha. Dachii masjidatti ijaaran faa waqfii godha. Waani namni nyaatu faa waqfii godha. Bishaan faana waqfii godha. Kuni daa'iman sawaabni isaanuma deema. Ilmiin nama barsiisan waani ilmiin sun baramaa jirtu sawaabni akkasumatti. Amma sheekni ilmaan isaa laa hasla walaa dabqa. Wanni inni barsiise hundi ilmaan isaati. Wanni namni inni barsiise barsiisu hundi ilmaan isaati. Waani barmoonni Sheekh Mahammad deemuun sawaabni numa deemaaf jechuudha. Kayyaaf. Waani barmoonni sheekhaa deemu qalbii godha. Ilmi du'an qabnu barmoota. Waani barmoonni deemuun ilmi keenuma jira, barmoonni keenuma deema, sawaabni keenuma deema jechuudha. Akkasuma ammaas ilmoo gaarii faayidaa qabdu, ta bu'aa qabdu, tan galgalaa ganama haadha abbaan irraanfatu. Namni qabuus waan ilmoon teessun deemtu sawaabni keenuma deemaa. Amma dalagaan sheekaa, hojiin sheekaa ilma dhuman qabne Rabbi kenneefi barmoota kenneefi akkas Rabbi nu haa godhu jechuudha. Warra barmoonni ilmoo ta'uu Rabbi nu haa godhu. Warra barmoonni ilmoo du'aayii gootuuf ta'u Rabbi nu haa godhu jechuudha. Saniifuu duuba Rabbal aalamiinaan akka jedhu kullu nafsin dhaa'iqatul mawti jedha. Duuti waliin maqaa fuute. Duuti ulamaatii fi duuti nama biraa tokko. Mawtul ulamaa'iin farronqummaadha je farronqummaa. Ilkeen obbo farroytu. Deebitee hin baatu. Duuba duuti ulamaadhaa farronqummaa diinii. Rabbi nu haa qoybu. Nama ajaa'ibaan dhabne eenyu hayyuudha yoo ja'an Sheekh Muhammad Abdullaati. Eenyu aalima yoo ja'an Sheekh Muhammad Abdullaati. Eenyu jeeyina yoo ja'an Sheekh Muhammad Abdullaati. Nama ajaa'ibaan dhabne Rabbi jannata haa godhu. Saddeettan jannata Rabbi haa godhu. Duuba wanni isin dila kana unkursaniis unkurri dilli kun wanni unkurfamu akkaanii fi filattuu kaan guddaan jalaa deemee haa xiqqaan haa jalaa ka'u bakka irratti haa guutuudhaan wanni biti isinirraa eeggatu ulamaa gurguddoo. Tan bakka irratti guutu akka taataniifi isin unkurfatan ilmaanana. Kakka shee Aadam faa akka taatanii. Kakka shee Mamma faa akka taatanii. Akkasni taatanii. Ilmi bakkaan geettanii. Buluuqaa fi riyaadaan wayii galtanii. Wayii galtanii. Hin gallu ja'anii. Buluuqaa fi riyaadaan hin galtan. Isinirraa dhuga. Ballamaa huni seenta. Ilmi bakkaan geettan. Ilmi biyya tana qara'an. Ka bakkaan geessan. Isinirraa dhugaa. Hammam ta'a? Akkam barattanii? Ballamaa hojjettanii? Haamee ja'a. Mee harkaan mirkaneessa. Rabbi isin haa aflaasisu. Rabbi isin haa aflaasisu. Ilmi amala qabdu. Ilmi amala qabdu. Ilmi damee qabdu. Ilmi gaaddisa qabdu. Ilmi duniyaa jala taa'a. Ta akiran nagayaan arkata. Ilmi barakaa qabdu. Ta warra bidaa tan hin ta'in. Ta suufii tan hin ta'in. Ta ahbaashii tan hin ta'in. Ilmi sunnii. Karaa Nabi Muhammad. Karaa sahaaba'aa. Karaa taabi'a gurguddaa. Akka ilma Musayyab faa. Eegadhu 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 itti hanna eegadhu Dhagaysanii akkasitti duuba ilmiidha jechuun karaa Nabi Muhammad deemu. Nabiin keenya nabii ilmiiti. Nabiin keenya nabii ilmiitiimi. Nabii diiniimi. Nabii islaamaatiimi. Nabii mu'minaatiimi. Nabii bahaseennaatiimi. Isa hidhannaami. Akkasii hidhannee jala deemuun nurraa barbaachisaa jechuudha. Akka jedhan mawtul ulamaa'i, duutii culamaadha. Duuba reefu kiyya yaayaanni kulli lubbuu rabbiin uumeetu zaa'iqatul mawti jasaduhu jedhan. Qaamni siidha hadhaa du'aanuma dhandhamtii jechuudha. Akkasiin min ladun aadamirraa ilaa hamma garrii afuufani wa ba'da nafxi, garrii boodaa illee duuti numa deemti jechuudha. Duuti waan haarayaan dalagaa rabbiiti. Dur rabbiin karaa godhate. Walaakinnahu duuti walin maqaa fuute. Duuti takkaan, duuti walirra nama yaachifti. Duuti walirra waa irrifti. Duuti walirra yaada qabdi. Du'a eenyuutiin yaada qaba? Du'a ulamaatiin yaada qaba jechuudha. Bakka isaa rabbi isin yaa buusu. Warra jinaansan. Bakka isaa, hakka isaa yoo harkattan rabbi bakka isin yaa buusu. Bakka isin yaa buusu. Gaaf tokkollee hodduu isinii soyne. Hodduu soynee soynee soyneeti. Wallee isinirraa dhugaan hin dhufinii se'a. Gaafa Sheekh Jamaal du'e rabbi haa rahmatuufi dhabnee harkaan lafa qabanne. Ammoo rabbi har'a ga'a. Ooyti dhugaa ammaas forronqummaan dhugaa har'a dhufte rabbi isinirraa haa qabu. Duuba wa innamaa tuwaffawna ujuurakum yawma alqiyaamaa jedhe. Jazaa guutuu harkatuun, galata qoqaa hamaa harkatuun guyyuma qiyaamaati. In khayran fa khayrun wa in sharran fa sharrun. Namuu waanuma dalagate oomishataa. Sheekh Ahmad Arma fidaa. Namuu waanuma dalagate oomishata guyyaa qiyaamaa. Akkasiini. Ammoo guyyaan sun guyyaa san keessatti namni ibiddarraa fagaate ee jannata rabbii milkaa'e ni milkaawe. Milkii ajaa'ibaa jedha. Rabbi nu haa milkeessu. Sheekhan Rabbi haa araaramu. Rabbi nu haa milkeessu. Akka feenu duniyaan nu haa ta'u. Aakhira jannata nu haa ta'u. فمن زوزها عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. أما دنيا جتون خران آخرا بو أرمر مريم بو خرا آخرا نمجيسو أرم بهافي ربين أرمر مباس ملي دنيا فايدة تكمل إدو دنيا فايدة بماتي ما جي لو كانت الدنيا تدوم لأهلها لكان رسول الله حيا وباقيا. دنيا ما فيش فايدة ملي يودلقتني ملي إذا دنيا بؤادمات نبي محمد عليه الصلاة والسلام دعي راندم كزيمي دوبا نبي محمد أكجان عليه الصلاة والسلام أمني خيّا خنكرا خيّا نمته أني دبريتين توتو نساني إيقام خوري خيّا رتي نساني إيقام نمني أسي الدنيا نبي محمد الرانبين آخرت أمتساتي آخرت جماساتي حوضي ساسنين نبجيت خوري أكم قم خوري أجائبا تآنني الرأدي تنديمر نجوت تهنجبي رقبلون من شرب منها شربا لا يظمأ بعدها أبدا. نمني تكادوه إنو ما هنين ديبون نجيت سنين يبا هم أهل السنة والجماعة ورا بدعان تين ورا خوارجان تين ورا جهميان تين ورا قدريان تين ورا مرجئان تين فرق عم جام خنا هند خنين تين فرقة درا رب زنابا فرقة درا رب زنابا أما الدنيا نمد بيتي فرقة تاتي جولو مكاناتي ديتو أمتا كراغر قرى والله جزائي قجلتي دبين بالجيفتو هويفتو رياض برن دبرتو بلوغ برن دبرتو تجريدي برن دبرتو بيغرف جانتو والله جبتي مال جتين سلامي ركاشنيتين خيمة ندرك الإمام نمي إمام ركوعا دقبي لم يدرك الركعة جت بكا ختامني هندي فقد أدرك الركعة لم يدرك الركعة جت أما جولنا قد جتني دغيثني نمني إمام ركوعا يرقد إيه وطمعن ما هو وجتوري ركعة قرأت بيما فقه وقراءة أصول الفقه وقراءة أكنا انتهينا أكذت أيهم من نم جدية نانين أري نما إمام ركوع تقبته ركعة أفرن كم بوته خمس ركعة أفرن بوتو في همتان جيه ديبسي ركعة شمسة جول مبلوغ المرام تنا كربت بلوغني وعرب انقبو بلوغ عرب ستان رياني وعرب انقبو إني ركوعهم دبتو رياضة عرب ستان تيريديني وعرب انقبو عرب ستان كتاب جد دمما ججبانا المانكو أكثت دوبا دوتي وانا جايبات دوتي وانا همتو أمو غاري إدو دوتي جران جماته نمنو والجبيتي إفما بقوري والقعب الحمد لله خرب بين دو أخران وقل واني غلط رد جنتا إدو دوتي جران جماته أبا صدقا أبا رفان فيت تقاوني قوت تقاوني دمت دوبا نبي محمد نكجن عليه الصلاة والسلام وانين أركو وانين أندقيو إدو ربي سن إدو دقيسني إدو وانين أندقيو دقيسني ولما هنا والتنجي ومن نجا في القبر. Famaa ba'adahu feeysamu jedhan. Qabrii keeysan nagaya baanaan wanni qabrii boodaarra wayya. Amma kulliin namaa hoggaanii fi du'e. Ee qabrii keeysa kaayan. Ni gaafata. Rabbii isaarraa gaafata. Nabi Muhammad irraa gaafata. Amantii irraa gaafatama jechuudha. Amma ifiifuu wal biratti waan ja'amu sun deebisaa san hin beeku. Guyyaan sun irra daran. Ammoo namni muuminaa namni mu'minaa Rabbiin kee maali yogguu jedhaniin Rabbi Allahu jedha. Rabbiin kiyya Allah jedha. Sheekha Rabbi haa rahmatu. Sheekha Rabbi haa rahmatu. Nutillee rahmata Rabbi nu haa godhu. Sheekha Rabbi haa rahmatu. Nutillee Rabbi rahmata nu haa hannu. Namatti dhaabbatu hunda Rabbi sabrii haa hannu. Ilmaan isaallee Rabbi bakkaan haa gayu. Ilmaan diin Rabbi haa godhu. Ilmaan bakka isaa dhufu Rabbi haa godhu. Ulamaa bakka isaa dhuftuun Rabbi nu haa hannu. Tan cinassan geessinee qubsiifnu. Yoo warra cinassanirraa dhufte. Yoo isaanirraan dhufin. Akkuma amma duraatii waan agarru. Yommuu warra cinassanirraa dhufte. Barbaadanii waan dhaban. Ammaa kunuun harkadhaa facuus waan dhabamu. Rabbii jecha waan barbaachisu hundaan ka qubsiisan. Anaan jaamoo warra cinassan akkam jettan? Anaan jaamoo isinii ja. Ni qubsiiftanii? Ni qubsiifta. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayisuzu mooraa keessi tun takka kasilaamu. Saddeettan jannataa Rabbi haa gootu. Barmoonni isaatii warra barmoota isaa warra fayyadate Rabbi haa godhu. Barmoota isaa warra fayyadate Rabbi haa godhu. Sheekha Rabbi haa rahmatu. Akka isaa Rabbi bakka nu haa haayu. Rabbi haa rahmatu. Saddeettan jannataa Rabbi haa gootu. Nuti warra imaana Rabbi Rabbi nu haa godhu. Warra imaana irra kaafame Rabbi nu haa godhu. Warra saddeettan jannataa Rabbi boodeef nu haa godhu. Eegaa warra toltuu isaanii geebalamte Rabbi nu haa godhu. Rabbi nurra haa beekamu. Gataa agaa bakkattiin awwaala gataa. Muhaadaraan seenaa awwaala bakkattiin laa. اللهم اغفر له وارحمه. اللهم اغفر له وارحمه. اللهم اغفر لنا وارحمه. اللهم اغفر لنا وارحمه. اللهم اغفر لنا وارحمه. اللهم اغفر له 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 وارحمه. اللهم ثبته بالقول الثابت. اللهم ثبته بالقول الثابت. اللهم اغفر له وارحمه. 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 Itti deddeebi'aa jechuun sheekha jalaan jiina ja'a. اللهم اغفر له.